Taatu maazabii baa tiruu koon ta'e. Hin galchini haasawaa galchite immoo haasaa biraa haasa'i. Haasaa isa darbee isa dhaabnee du'aa itti kadhanne hin kaasinaa lafa kalas. Afaan kee maaliif akkana ballata jedha sadii simee tokko wal muudii itti qabanna rabbi jedhiiti ilaamee waan afaan koo ballatuuf sitti himu Akkas ilaa isa gaafaan dhaladhu iyyee walitti qabuu didani. Ee akkasitti gochuu didanii ennaa akkana godhanii ennaa shaakatee ballate. Eewo isa immoo waa danuu bannee bara utuu ja- utuu gaafa nuu dhalannu waa danuu funyaan kana keessa qalamii wayii fa'i namaa kaa'amu maal jedhan akka inni qallatuudhaan gadi. Ma ankee ankee wanti bade tokko illee hin jiru saalee otuma ta'e ankootu illee yoo ta'e funyaan bade malee. Kootiin bakka itti bade qaba wallaahi. Dudubba kana fa'i jedhan dudubba kana fa'i sun uumanii namaa babbareechuu. Obsa. Maa dudubni kan koo wallahi mammaan ergasii dhadhaadhaan naaf Nama nama galgala galgala yaadatta isaanii Ustaaza nurra warra mudhiin kun babbareeda. Jecha namaa laali, jecha namaa laali. Namni koo waan fedhe siin jedha. Erga sila live banatte jecha namaa laali, waan fedhaa jiru. Ilaati waan ta'uu qabdu bari akka Isa reefu miti jechuudhaan obboleessi keenya jedhe san argeette namni har'aa kun barka khayriitirra ka sharriittu irra hammaata. Maaloo jetti karooma si dogoggorsiisuun bakka soba jechuu waan hin taane haasa'ee waan hin taane jedhee. Ati amma Wallaahi ittan bohaara malee ittiin dogoggoru waan arraba namaatti hin dogoggoru waan ittuma bohaara anaaf baas baas ittan yaanii jira miti ittan Laa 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 kolfaa laa laa. jechuma Fakkeenyaaf jala. laa laa akka fakkeenyaaf ustaazii ustaaziin kun akka inni bu'aarsa yeroo jedhamu wanni ati itti bu'aartu waan dhaqee safuu cabsuu fi waan deebisee rabbii keetiin walitti si buusu ta'uu hin qabu. Sii galaa aadi bu'aare Mee nama takkaa koomentii jalatti nama arrabsu nama waan gaarii jedhee nama arrabsu dhageessee beektaa takkaa takkittee isaallee. Haa ta'u Barkati namni dhayite isa ustaaza koomentii isaa gurguddaa dubbise. babbareedaa kana jechuudha. Isa Namni anaa isa olii, isa beekumsaan anaa olii, isa barumsaan anaa olii kana jala galee galee arrabsa maal godhanii ennaan arrabsamee godhe. Haa Abiyyi ta'u ama waa balleessee ennaan arrabsaa ishoo jira. Biyya ishoo afaan rabbi irra kaa'e. wanti Takkicha sarara sandaaboyyuu jiraataa itti dhaggeeffatu. Takkicha sandaaboyyuu jiraataa. Innaa Kana isii caala namni arrafame jiru. Isiin warra lubbuudhaan jirti kana laaluun qabu. Haasaa keetiin isiin jedhi ati maa nama dhageenyedha malee afaan kee yookiin dhiigee bal'ataa miti si gala sirrii jedhe immoo gurbichi haasaa isaan harkatti dhaabde dhaabte fitti fitti banti ajandaa isaa san dhuguma itti immoo gurbicha amma wanni isiin jedhu dhagaye ashoo raayyaa abbaa macaa raayyaa abbaa macaa Ahmadiin Jabal ministeera keenya ጠቅላይ ministeera Abiyyiin xuuxxootitti kaa'amaa isin wacaa jedhe nu asii hojii keenya hojjannaa xuuxxoota jarritti keessu. Anasii kolkolee waan tokko hin beekne kana dhiisii waan balqaama beekaa meeqa Jara arrabsaa akkasii oolaati irratti wallahi ilaali jala ba. galee galee. Jara akkasii akkasitti ilaali haasaasii kan moonyii kana dhiisii Asi jammadan taatti hin qabu saadee. Koomentii jala dhuga. Wallahi arraba maa takkaa koomentii jala Amma kana koomentii live irraan ilaala malee koomentii isa tiktookii jalatti manaa hin barreeffamu takkaa koomentii jala galee ilaalu warra Ati quraanaa. ati amma Haasa'ee fixadheera. Bas Tuke abbaan barbaade ilaalu abbaan barbaade dhiisii. Tuke dhaggeeffadhu ati tokkoffaa dhaggeeffadhuuti iddileen iddilammaadha maaliif iddilammaa taate tokko namni tokko ulamaa tokko irraa nama ilmii rabbii qabu tokko irraa nama gorsuun iddilii qabaachuu keeti tokko hiriyaa si gorsitu tokko qabaachuu keeti si iddilii qabaachuu keeti. Yoo miidiyaa kana irratti argite ta'e sabaabboontuu sana akkanatti akka kanatti gadi baate caffartu nama guyyaa tokko gastiirra galfate yaa sabaabboontu ee akkanatti hin caffarinee akka kanatti nu fokkisiisin jedhee gorse tokko hin jiru. Garuu har'a gadi baatee boo'ichaan kadhaadhaa miidiyaarra jirti. Kun maalni dallansuu ummataati. Wallaahi dallansuu ummataati. Birri wanti tokko hin jiru. Namatu abaare ulamaatu abaare. Amma ati kunillee gizee nu si gorsaa si gorsaa dhannee nu kunis inni ulamaan si gorse si biraa gore amma atis abaarsarra guutaa jechuudha. Kanaaf iyyuu kana hunda isaa Bakka inni tichaan bakka isaa malaalchu. Wallahi ani isa si jammaraan nama hin tuqne beektaa ani si jammari dhibee kan koo nama tuqee hin beeku. Nama na tuqe irratti waa dubbadhees nama na tuqe nama na miidhe irratti waa dubbadhee kana immoo rabbis na gargaara waan dubbadhe dubbadheera kan darbu darbeera isa siichiitii kokkee kan kanarraa hafe kan immoo darbee dhiifamaa jireenya immoo jedhiin. alhamdulillah harka rabbiiti. Akkana jedhiin kan darbee dhiifamaa hojii kiyya hojjechuuf kaa'ee hammaa jedhiin wallaahi itti Dhimee dhimee dhiifama immoo nama tokkoof hin godhu bi'iznillah anaa miti rabbiin gara kootiin dhiifama hin jiraatu godhin inshaallah. Hin godhin kalas waan namaa dhiisii hin godhin dhiisii hin godhinis dhiisis sammuu keessi beeka kanaafuu dubbate keessa keetiin amanii Keessa keetiin mari'adhu. Gaafa keessi kee nama kana dhiisu. An gaafaan jara obboleessa keenya sanaa wal lolee jiru isaan. Wallaahi qalbiin kan kooda taa'u dinnaa sheekatti dawwalee obboleessa kootii waggaa meeqa wal lollee jirraa takkaa dubbisee beeku dubbisuu moo dhiisuun jedheen. Dubbisi naan jedhan. Amma nan dide gaafadhee ka'e sheekii gaafadhee ka'e nan dide. Amma dalga keenya Garaan koo saalee akka garaa keetiitti miti hin beektamti. An naman jaalladhe ofirraa of qabuu hin danda'u. Naman jibbe immoo idimee likkiidhuma jibbeedhuma nafa. Maaliif garuu amala ajaan qaba wallaahi yaan. Ka'ee nama tokko jibbinaan lamuu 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 fallabbaa falataan jaallachiisu laadha. Dhaloota koo ittiin jibbuu jalqabee takkaa jaalladhee beeku. Dhiisi kaasan. Gin ka'ee nama tokko immoo jaallannaan danda'ee hin jibbu. Jaalallis yoo na qabe danda'ee nama hin jibbu. Ilaa nama hin jaalladhu. Namuma hin jaalladhu takka hin jedhu. Haajaraa Lolli akka kameerraa አለይኩም ወራህመቱላህ ወበረካቱ። አባቦቼ ፍቅሮቼ አላችሁ የኔ ማሮች። Amalaa isaa qaba wallaahi. Nagaadhaan isaallee jirtaa fooluun keessi baay'ee Ustaaza kana irratti haasa'inaa amma jalam jedhaa. Du'aa nuuf godhan waan inshaallah. Kun isa. na baay'ate lubbu Hammam sii ga'eera wayi mee wallaan laala nama meeqa guuttattee. Foolootti ergadhaa nama jettee tiktookii. Gosii kennuu. 700 wayi lubbuyyee isumaayyuu mana feeme isaan gaggala mana feeme isaa malee gad hin taa'u namatti fooloo nan godhu ijoo na jibbitanii yoo na jibbitanii sodduu harree seenaa warabbal kaabaa. Ati nama feema isa jalan deeminii si Nama gorsee nama dadhabe arrabsu Oromoo jibbaarra kaabaa jala nama arrabsu saaliya. Namni ati arrabsinaan fooloo si godhaa ati obboleettiin tiniiti moo obboleettii qananii. Indiidhaan kamaaliin Qananii godhame laazima arrabsamuu qabanii. Maali joo adda baale. Ashukuriitti ni maa walii ati fiteetti naa dabarte. Wallahi shukuriin Eenyu? kingi shukurii nan jaalladhaan. Ani Warri shukuriin seenaa tokko warabbal kaabaa shukurii nan jaalladha. Mataa koorana jirti bar. Wallahi Maraatu lammani sillachi. mataa koorana Mee jirti gorsaanii shukureen ijaan adii gorsaanii akkasiin hin rabbashni godhaa. Lubbu abbaa feete rabbachi kasaban billaahi abbaa feete rabbachi. Wallahi anasiin jedhe. Natu si buuse. Wallaahi natu si buuse. Rabbi namu natu si buuse. Rabbii sodaadhu isaalee buusinii maraatiniiti isaalee maraattee Gorsa Oromoo akka kana kaabaa. gorsee Qasaman billaan. gorsa ana akka kana gorsaa du'aa. Anamma isin akkannaa jettee naan maraadhaa saaliyaan qalladhi kottu deebii saaliyaan kottu gastee argadhu si galcha. Wallaahi laaziim saaliyaan ikkoo qalbii qallada artii bar maal taate yaa. Biqaan Saaliyaan maraatoo naachiiti bar. Harka si rukutaatti. Wallaahi qaldiidha. Anamma isin akkana jettee naan sila gorsaa olte ka'ee dhiisaatti beekta. Wallaahi nama maraatti arga quraana. ምን አባሽ ምን ስለሆንሽ ነው እኔ የምታወርጂኝ? ምን ስለሆንሽ ነው? ቆይ ሰው ስለው ሰው ስለው እኔ እንደውም Wallaahi ሰው ስለሆንሽ Amboo kaa walolaa beet akkasii irratti ajandaa godhannee. Ajandaa godhannee uummanni nutti yaa'ee dhufe yaa'ee ilaalu. Wallaahi laaziim. Fooloon kee gubate Wallaahi yoo dhaggeeffadha. tiktokiin kee gubate shukurii isa akka kana ergi hila akka qixxaa bisingaatiin harkaa Dhagahi gaa caccabaaru. dhagahi dhagahi dhagahi. Shukurii yoo ta'e mataa isiitiin rabbashti ati gorsinaan hin qajeeltu o abbaan fedhe gorsi. Dhagahi namni ofii jedhee of dhiisa. Qajeeleera amma Rabbash saalee. immoo haadhi. Wallaahi an amma qajeeleera. Dhagahi Saaliyaan sila mooddaatti hin jira miti isaanii. Shukuri lubbu dhagahi gaa dhagahi namni waan fedhe ta'e miidiyaa kana rabbasha si jammar. Kan kee kun iyyuu indoom badhaan koyis baay'ee tokko rakkoo hin qabu inni kana walitti rabbashu iyyuu jira. Saaliyaan immoo maal godhatte? Qayyari maqaa koo deebiti qayyari deebila. Tun waliin Sirumayyuu rakkatanii anaan deebiin barka qayyari. maqaan taate baafaati. Situ maqaa si an maqaa bareedduun qaba. Bar saalihaa jechuun gaarii jechuudha. Bar ati maqaa sheexana jedhamti wayiitti moggaafate. Saaliyaan. Wallaahi Kaase walitti kaa'ame yaa rabbi walitti nuu kaase. Yaa rabbi walitti nuu kaase iddoo daawwaa argannaa yoo ta'e. Filaarii yoo tokko tokko nama darbattu. Saaliha mee ati ganna maqaa kana baattee yeroo saalihaa Ila jedhamu bar saaliha ati bakka meeqatti wallaahi maqaa ganna keessa kaase. buufte yeroo itti kee beektan. Mee ati waan taate haasa'e. Wallaahi dhagahi. Wallaahi maraatuudha saaliyaan saaliyaan lammanuu maraatuudha maqaa Sheekh rabbichaa Adam saaliyaan. Muhammad Saaliyaan iddoo dhiisa. dhagahi gaa wallaahi laaziim dhaggeeffadhu. Sheekh Adam Muhammad isaan Harargee sun dhufanii sagalee naa qabanii saaliha jedhan maqaan keeyyuu saalihaadha jedhan. Mee akka Akkasi qaba. saalihaa kanatti taa'e gadi naan jedhan. Ilaa Ishoo akkas wallaahi akkas akka isaan akkasii achumaan jennaan arguu warra sodaadha. seenaa jechuu dhuftee reega maqaa isa kana fudhattee Ani ji'a ijoolleen fooloo na gochuu maqaa diddee bara ammoo namaa wallaamaa